Maallaqa naaf galchi malee. Erga maallaqa naaf ergitee turteetta bara. Garuu mucaan hiree jedhamtu sun waan injifattu sitti fakkaata? Namni hundumtu waa'ee ishee haasa'a bara. Waa'ee ishee illee amma jiituuf giiftiin haasa'anii olittan ishee eega. Barattoota baay'ee ciccimoo ta'antu irratti hirmaata. Baran immoo barataan baay'ee cimaa ta'e tokko Gumii kan jedhamu dhufee jira. Siif kaffaleen natti fakkaata. Waan maallaqa kee barbaade si gargaare sitti fakkaate? Atis nuffii tokko malee isa haasofsiisuudhaaf yaali. Ati naaf hin kadhattu? Mee ni ilaalla. Tole. Baga bara haarawaa 2018 nagaan geessan jecha, dhaabbanni keenya DMC Real Estate ayyaana bara haarawaa sababeeffachuudhaan bilookii haaraa gurgurtaaf ta'an qabatee dhufee jira. Bilookiiwwan kana kaawwan irraa adda kan isaan godhu mana tokkoof liiftii tokko, peentaawusii qabaachuusaa, istoorii bal'aa akkasumas iddoo laawundarii qabaachuusaa, siree hojjattuu iddoo dhiqannaa waliin qabaachuusaa, gara kutaa siree guddaa fi gara saalooniitti barandaa qabaachuusaa, akkasumas kallattii gara afraniin ilaalcha hawwataa ta'e qabaachuusaati. Kana malees, bishaanii fi ibsaa addaan hin cinne qabaachuun keenya jireenya keenya mijataa taasisa. Manneen qannoo ta'an kana kaffaltii duraa 10% kaffaltanii, 30% immoo waggaa 3 keessatti kaffaltanii, kan hafe 60% immoo mana keessan keessa jiraachaa haga waggaa 25 keessatti kaffaltanii xumuruu ni dandeessu. Kanaan dura gatiin hir'inaa 30% ture namoota 20f 35% godhameera waan ta'eef carraa kana fayyadamaatii abbootii qabeenyaa manaa ta'aa isiniin jedha DMC Real Estate. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa gajjallaa jiruun nu bilbiluu dandeessu. Hiree, akkam, nagaa keeti? Gumiin jedhama. Nagaa, akkam? Osoon sin dinqisiifatiin darbuun barbaadu. Waa'ee kee waan baay'ee dhaga'eera. Osoon qaamaan sin argines dinqisiifadheera. Amma kana moo? Eeyyeen, dhugaa. Tole, galatoom. Yeroo baay'ee sittin hima jedhee qofaa kee si argachuu hin dandeenye. Yeroo kanatti namni akka kee qaxalee taate, ogeettii taate argachuun baay'ee ulfaata. Dhiisi malee. Ganamaan natti ho'istee nan ajjeesin. Waan kana waan xiqqoo arbeessite sitti hin fakkaatu? Arbeessuuf arbeessuu dhiisuu koollee garuma fuulduraatti ilaalla. Ammaaf garuu waanan dhaga'e irraa ka'uun barattuu akka kee wajjin daree tokko keessa taa'ee barachuu kootti baay'ee gammadeera. Waan kana amanee fudhachuu dhabaadhus si galateeffachuun ala homaayyuu jechuu hin danda'u. Fudhadheera. Kan koo jetta malee waa'ee kan kees waan baay'ee dhaga'eera. Dhugaa moo? Sababan akkasiin jedheef dugda naa deebisuu keetii? Lakki, barataan jiiniyeesii ta'e tokko isiniif dhufaa jira qophaa'aa hanga jedhanii cimina kee leellisanitti maqaa kee dhaga'eera. Kun anaaf garuu qormaata biraadha. Qormaata akkamii? Kun hammam akka namoota miidhu beektaa garuu? Akkamitti? Expectation jechuun wanta tokko humna keenyaa ol yaadnee hamma yaadne sana ga'uudhaa yoo baanne hamileen nu caba, in gaddina. Isallee dhugaa keeti. Anis waa'een koo hamma kana ol ka'ee odeeffamee hamma naaf odeeffame sana ga'uudhaa yoon baadhe, meerre ree waa'ee mucaa kanaa inni hamma kana ol ka'ee odeeffamaa ture jettanii isinis natti gadditu ta'a. Akka akkas hin taaneef nama jedhamte sana ta'uudhaaf mudhii kee hidhadhuutii sirriitti hojjedhu. Isa wajjumaan ilaalla. Hiree fi Gammeen walitti araaraman miti? Amma yeroodhaaf akkas fakkaata. Garuu wanti hundumtuu yeroodhaafi. Akkas natti hin fakkaatu. Gammeen baay'ee gaabbeera. Kanaaf waan ishee miidhe fakkaatee ishee kiisuuf baay'ee carraaqaa jira. Akka isaan wal jaalachaa turan dagatte moo? Kana qofa miti. Gammeen Jirraa waliin araaramuufis dhiifama gaafachuuf baay'ee yaalaa jira. Ati hojii biraan qabdu moo kan waa'ee kanaa odeessaa ooltu? Eenyutu immoo si gaafate? Lakki, jechumaafan jedhe malee maal la galche? Maarree akkas hin galchine erga beektee maal akka dubartii oduu asiif achi oofta? Akkas taanaan maaliif jabanaa dhaabbattee buna kee danfifataa oduu asiif achi deddeebisaan ooltu ree? Dhiiseeraan bar, amma isa dagadhu. Dhimmin si barbaadeef isa kana miti. Kanaaf waan dhufteef dubbadhu kaa. Maal waan meeqa keessa culluq culluq jettati? Tole, dhiifama. Amma oduu kee dhiisitii maaliif na barbaadde? Kanin si barbaadeefi firii akkan kan koo godhadhuuf akka na gargaartu waadaa naaf seentee turte. Isa akkam goote jedhee si gaafachuufan dhufe. Milkii, kun waan baay'ee salphaadha. Garuu immoo giiftiin oolmaa tokko malee huuba ija namaa keessaan fuutu isa jedhan dhageesseetta jedhee man yaada. Otoo wanti kamiyyuu ta'ee an sin amanu. Garuu ammaaf immoo sin amanu. Kanaafuu waan naan jette akkan siif godhuuf atis waan an siin jedhe sirriitti naaf gochuu qabda. Addunyaa mata akkana. Give and take. Kennitee fudhachuu jechuudha. Baay'ee qosta dhugaa. Nama natti haasa'u osoo argadhe kana caalaan odeessa bara. Gaariidha. Yeroo kana nama akka kee taphatee nama taphachiisu miti kan dhibame. Egaa sirriitti na kunuunsaa jechuun namni akka koo lafarraa badaa jira gatii ta'eef. Ani kanan jedhu dorgommii gaaffiif deebii yeroo darbee akkan qophaa'uuf natti himtee turte. Ati ofii kee qophaa'aa jirtaa garuu? Maaliif? Dorgommichaaf kaa. Mee na dhiisi maaloo. Akkam? Jechuun ani barataa cimaa miti. Akkas hundas dadhabaa miti, garuu sammuu beekumsa waliigalaa sammuutti qabatee cimaa na taasisuu hin qabu. Tarii waan hin barbaanneef ta'a. Moo hin danda'u jettee gatii sammuu kee amansiisteefi? Waan ani hin dandeenye nan danda'a jedhee osoo yaade sammuun kiyyaayyuu harka isaa mataarra godhatee waan natti qoosu sitti hin fakkaatu? Sirumaa sammuu kee kana waan harkaaf afaan qabu hin goone ati. Akka warra motivational speakerootaa waan ani hin dandeenye nan danda'a. Ani qaxaleedha, gochuu nan danda'a jedhee akkan of goyyomsu barbaadde. Gomii, ani deemuun qaba jedhi nagaatti. Maanni rakkooti isin gidduu jira moo? Homtuu hin jiru. Garuu yeroo waadaa naaf galtu anaafis waan naaf gootu qabda naan hin jenne. Waadaawwan tokko tokko akka manaa fi daandiiti. Hammuma oolanii bulaniin haaromsa barbaadu. Tole, maal akkan siif godhu barbaadde ree amma? Ammaaf jechuun koo yeroodhaaf bakka oolmaa Gammeetii fi Hiree akka ati naa hordoftuun barbaada. Akkuma ati beektu gaa kana booda Firii amanuun baay'ee ulfaata. Anaanis bari Gammee Fireen isan kanaan dura godhe irraa ka'anii nan amanani. Kun anaan maal na galche? Mala barbaadde fayyadamuu dandeessa. Tole. Kanaafan itti dhiyeenyaan hordofta siin jedhe. Isa homaa hin yaaddayin. Kan koo immoo akkam goota? Jechuun dhimma Firiin wal qabate. Milkiin dagatte natti fakkaata. Akka Firiin hariiroo warra lakkuu haaraa dhufan sana keessaa nama tokko waliin jalqabde kan natti hime sidha miti? Eeyyee. Maalidha? Erga akkas ta'e Firiin isaan waliin wal hin lolle taanaan akkamittiin Firiin kan kee ta'uu dandeessi? Yaada tokkon qaba. Ani Firiidhaa fi Gurmuu wal lolchiisa. Ati immoo egaa akkuma beekamu Gammeedhaa Firee wal lolchiistee Gammee kan koo goota. Waliif gallee? Waliif galleerra. Gammeen mucaa baay'ee nama gaddisiisudha. Dabalataan immoo jaalala addaa siif qaba. Akkamitti barte? Natti himtu akkamitti barte? Hiree xiqqaatuyyuu akkan umuriin si caalu hin dagatiin. Giiftiin anaan na jaallatti. Akka na jaallattuu fi kan ishees immoo akka na godhachuu barbaaddu yeroo baay'ee natti himteetti. Ani hin barbaadu jennaan maal akka isheen naan jette beektaa? Maal siin jette? Wanta hundumaa yerootu fura naan jette. Kanaafuu maal naan jechuu barbaaddeera? Kanaafiyyuu an keenyas yeroon ni fura. Waan gaarii irra jirta immoo. Maal jechuudha? Ganama eenyu wajjin asii arge? Osoo hin hubatiin waan hin taane hin yaadiin. Ani maal godhin jedhe? Maaliif akka ati bukkee bukkee deemtu naaf gala bar. Ani obboleessa keeti. Sanuu immoo lakkuu kee. Waan gaarii qabatteetta. Jechuun kana booddee jiiniyeessota lamaan gidduudhaa mucaan dhalatu akkam akka ta'u yaaddeettaa? Tasgabbaa'i. Anaaf Hiree gidduutti wanti tokko iyyuu hin uumamne. Gara fuulduraattis hin uumamu. Sababan waa'ee ishee mana barnootaatti dhaga'aa tureefan ishee hordofaa ture malee waan biraaf miti. Maarree an maalin jedhe? Wanti baay'een bar dinqisiifannaa irraa eegala. Si dhukkubaa siin? Hireen bar nama namoota baay'eedhaan marfamtee jirtudha. Inni homaa waan haaraa miti bar. Wanti guddaan obboleessa koo ati dorgommicha keessa galuudha. Wal dorgommii gaaffiif deebii beekumsa waliigalaa bukkeetti immoo wal dorgommii jaalalaa yennaa eegalte isa dhiistee isheen si duukaa buuti. An tasa waan akkasii hin yaadu. Hin gowwomiin. Mucayyoo kana fakkaattu irrattillee du'uu qabda. Eenyu haa eegalu? Hiree mee ati eegali. Tole. Bineensi onnee sadii qabu kamidha? Maal? Bineensi onnee sadii qabu kami? Onnee sadii? Lakkii nuti hin beeknu. Ani hin beeku. Tole, deebiin isaa octopus bishaan keessa jiraata. Maaloo carra qabeessa akkamiiti kun? Kee onneen isaa tokko utuma hojii ala ta'eeyyuu onnee biraan dhaabsifadha jedhee hin rakkatu. Tole jiitu itti fufi. Tole. Lubbuu qabeeyyii dachee kanarra jiraatan keessaa 94% kan ta'an bakka tokkotti qubatanii jiraatu. Eenyudha isaan? Wanta kana beekan ture. Ani hin beeku. Isinitti himu? Turi nutti hin himin. Gammoojjii keessa jiraata. Sirrii miti, carraa tokko sifan kenna. Bishaan keessa jiraata. Yes, sirriitti argatteetta. Waan ajaa'ibaati. Lubbuu qabeeyyiin harki 94 bishaan keessa jiraatu jechuudha. Nama ajaa'ibu. Baay'ee malee hin beekun ture. Milkii, dabareen kan keetii ammatti fufi. Gaaffiin gaafatameef deebii deebise gammadee tuunfit immoo. Tole isiniif haa ta'u. Tolee, kana haala gaariin deebisteetta. Amma immoo gaaffii biraan si gaafadha. Na gaafadhu. Garuu hunduma isaa immoo deebisee boodarra waan na gaafatu akka hin dhabne. Haa ta'uuf jajjuuko. Namni yeroo jalqabaaf hawaarra qubate eenyudha? Na gaafattee duuteetta. Amma gaa kun gaaffii ta'etu na gaafachuu keeti. Sanuu gaaffiin kun giiftiin madaala jettee isa takka isitiin na gaafattudha. Akka salphaa ta'e sitti meera bara. Amma of tolummaa kee dhiisii deebisi. Neil Armstrong jedhama. Lammii biyya Ameerikaati. Yeroo jalqabaatiif kan inni hawaarra qubate bara 1962ttidha. Qaxaleeku. Amma immoo gara gaaffii cimaa ta'etti yaa dabarru. Baay'ee ulfaatuu baatus xiqqoo ni cima. Ana bira ulfaataa cimaa wanti jedhamu hin jiru. Na gaafadhu. Tole. Addunyaa irratti biyya afaan federaalaa 11 qabduu fi sababa afaan federaalaa 11 qabduuf addunyaa irratti beekamtu eenyuun? Afaan biyyaalessaa 11 kan qabdu jettee? Maaliif okkorri kee sun al tokkoon eessa lixa? Mirkaneeffatteetta wanta kana? Afaan biyyaalessaa 11 qabaachuu ishee. Ila. Amma gaaffii irra deebi'uun kee tasuma deebiin ta'u. Botswaanaa? Lakki. Angoolaa? Miti. Garuu akka Afrikaa keessa ta'e barteetta. Burkina Faso. Giiftii ammas hin arganne. Irra deebii yaali. Senegaal. Deebisuu mitiitii tasumatti iyyuu hin dhiyaanne. Morokoo yookiin Maalii? Lakki miti. Maali ati biyyoota Afrikaa hundumaanaaf deebisuuf immoo? Tole natti himi. Tole giiftii ko. Gaafii hundaa deebisuun kee kanumaafidha? Yeroo tokko tokko mudata. Amma deebiinsaa maalidha? Deebiinsaa afaanota 11 kan qabdu kibbaa. Afrikaa kibbaa? Maal sirrii miti moo? Sirrii jette. Afrikaa keessa jedhee ergan eegalee kibba ergan jedhee Afrikaa kibbaa ta'uunsaa beekamaadha bar. Tole. Gara gaaffii itti aanutti darbi. Ani kanan jedhu gaaficha deebiseera jechuuf akka hin taane. Namni yeroo jalqabaaf raadaarii kalaqe eenyudha? Namicha yeroo jalqabaaf raadaarii kalaqe Fiiliyoo Taayilariidha. Lakki miti. Inni yeroo jalqabaaf TV kalaqe. Moo edaa akkasii? Ani kan isin gaafadhe namicha yeroo jalqabaaf raadaarii kalaqeen jedhe. TVdhaaf raadaarii maaltu walitti fide? Maaliin maal walitti fidde waliin ooftaa? Tole atumti nutti himi. Eeyyee nuti hin beeknu ati nutti himi. Durumayyuu gaaffiin gaafadhu baay'ee ulfaataadha. Akka salphaatti kan deebi'uu danda'u miti. Maaloo kaa. Har'a immoo of nutti dhaadaa ooluuf jedha bar. Waan hundumaaf iyyuu namichi yeroo jalqabaaf raadaarii kalaqe Rooberti Weeston yookaan Sir Roobert Aleksaandar Weeston jedhama. Injiinara lammii Ingiliziiti. Amma deebii kana nutti himuuf waaqaan of qixxeessite. Erga beekteen dubbattu turteere. Tole. Dabaree korratti akka namni tokko hin falmine. Qophooftanii? Sirriitti malee. Sababa arrabni isaa afaan isaa gadi walitti buufi bineensi arraba baasuu hin dandeenye eenyu? Roobi? Qaxalee koo argatteetta. Maali milkii? Hinaaftee moo? Hinaafaa miti. Na ajaa'ibe waa'ee reetu malee. Hiree ala bulte moo yatii? Gaaffiin kee bineensotarraa bu'aa hin jiru marra. Amma isa dhiisiitii jiituun itti fufi. Baga bara haarawaa 2018 nagaan geessan jechaa, dhaabbanni keenya DMC Real Estate ayyaana bara haarawaa sababeeffachuudhaan bilookii haaraa gurgurtaaf ta'an qabatee dhufee jira. Bilookiiwwan kana kaawwan irraa adda kan isaan godhu mana tokkoof liiftii tokko, penthouse qabaachuusaa, store bal'aa akkasumas iddoo laundry qabaachuusaa, siree hojjattuu iddoo dhiqannaa waliin qabaachuusaa, gara kutaa siree guddaa fi gara saaloonitti barandaa qabaachuusaa, akkasumas kallattii gara afraniin ilaalcha hawwataa ta'e qabaachuusaati. Kana malees, bishaanii fi ibsaa addaan hin cinne qabaachuun keenya jireenya keenya mijataa taasisa. Manneen qannoo ta'an kana kaffaltii duraa 10% kaffaltanii, 30% immoo waggaa 3 keessatti kaffaltanii, kan hafe 60% immoo mana keessan keessa jiraachaa haga waggaa 25 keessatti kaffaltanii xumuruu ni dandeessu. Kanaan dura gatiin hir'inaa 30% ture namoota 20f 35% godhameera waan ta'eef, carraa kana fayyadamaatii abbootii qabeenyaa manaa ta'aa isiniin jedha DMC Real Estate. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa gajjallaa jiru nu bilbiluu dandeessu. Utuun sittiin himiin kanan darbuu hin barbaanne, tapha baay'ee dandeessa. Carraa goolii galchuun dhabeef malee. Ani akkas hin jenne. Dhugaa dubbachuuf araada waan natti taate natti fakkaata. Waan itti na fakkeessitu dhabdee araadatti na fakkeessita? Dhugaa dubbachuuf taanaan, haala kanaan itti fufeennaan bakka tursiisa warra araadaan qabamanii galuun koo nafu. Egaa naannoo kanaaf mana barnootaa naan dhabdeennaan achumatti akka na barbaadduuf jedheen dursee sitti hime. Kanaaf ammoo akkamirree? Yeroo nan argin ooltu maal maal si godha? Yaadatu si guula moo, miira dadhabbiitu sitti dhaga'ama moo, mee natti himi, akkam akkam si godha? Hoo, ani kanan jedhu, araada irratti qorannoo gaggeessiteetta moo ati? Jechuun akkamitti kan hundumaa beekuu dandeesse? Ani kanan jedhu, yeroo hundumaa sin gaafadha jedheen dagadha. Yeroo Gumii wajjin wal jijjiirtanii nuun taphachaa turtan sana qubeelaa kana takkaayyuu ofirraa baaseen beekuu naan jettee turte. Nuun taphachaa? Nuun taphachaa miti? Maal jedhama ree? Jechichatu baay'ee na ajaa'ibeeti. Nuun taphachaa. Kanaafuu hariiroon sii fi qubeelaa kana gidduu jiru maalidha ree? Qubeelaan kun Eeyyeen, akkuma yeroo darbee sitti hime, yeroo murtaa'eef akaakayyuu koo bukkeetti hin guddadhe. Seenaa koo hundallee sitti hin himne. Kanaafuu natti himi kaa. Abbaa keenya hin beeknu. Haati keenya immoo da'umsa irratti ture kan isheen nu jalaa dute. Baay'ee nama gaddisiisa. Akaakayyuun koo abbaa harmee kootiiti. Innis yeroo sanatti lamaan keenya guddisuuf humna hin qabu ture. Kanaafiyyuu tokko keenya of bukkeetti hambisee tokko keenya immoo warra guddisaniif kennuun dirqama isaa ture. Egaa kanarraa ka'uun anaan of bukkeetti na hambisee Gumii immoo warra guddisaniif kenne. Isin lachuu warra guddisaniif kennuu wayyu ture, jechuun koo lamaan keessan adda baatanii guddachuu keessan irra. Akka ati akkas naan jettu beekan ture. Akkamitti? Jechuun namni seenaa keenya dhaga'u hundumtuu akkas nuun jedha. Jechuun akkuma ati akkas nuun jette kana. Akkasis wayya ture. Garuu immoo hin beeku. Maaliif jennaan, yeroo yaadu akaakayyuun koo sa'atii sanatti daandii qaxxaamurarra waan jiru natti fakkaata. Jechuun yookiin tokko keenya oolchuu yookiin immoo lamaan keenya dhabuu. Inni garuu isa lammaffaa filate. Jechuun. Innis yeroo sanatti haala inni keessa jiru gatiin hin beekneef itti murteessuu hin danda'u. Amma danda'utti waan humna isaatii godheera. Kanallee sirrii jette. Abbootiif ilmoon ilmoon ofii hiikaa guddaa qaba. Haalli isaan keessa turan isin lamaaniin dhabuuf itti ulfaateetu ta'uu danda'a. Garuu qubeellaan kee Ahaa. Egaa innis sana booddee innis dulloomee dadhabee hospitaala seenee ture. Yeroo sanattis ani isa bukkeen ture. Xumura irratti qubeelaa kana ofirraa baasee naaf kenne. Hiikti isaa maalidha siin jedhan? Waan si ajaa'ibu qubeelaan kun waggoota baay'ee lakkoofsiseera. Jechuun hambaa seenaa keenyaati jechuu dandeessa. Maal? Sitti hin fakkaatu miti? Seeraan kunuunfamee gatii ol kaa'ameef malee harmee keenya irraa kaasnee yeroo lakkoofnutti gara dhaloota 8 lakkoofsiseera. Dhugaa keetii? Sin ajaa'ibu tokko yeroo du'u tokkotti dabarsaa yeroo asiin gahan. Kan si ajaa'ibu sababa harmeen kiyya akaakayyuu koo dursitee duuteef na qaqqabe. Anis immoo mucaa kootti dabarsuun dirqama kooti. Waggoota amma kanaaf maaliif walitti daddabarsaa as ga'an? Waan addaa maal qabaateetu? Egaa iccitii inni guddaan isa. Har'a karoorri kee maalidha? Homaa eessa na geessuufi? Eessayyuu calliseen. Maali akka durii sana nan qo'achiistu? Moo abdii kutatteeti? Ani hin galuuf jedhee nama kamirraayyuu abdiin kutadhu. Inni guddaan cichoominaa fi kutannoo nama sanaati. Dhuguma uummata akkan si qo'achiisuu barbaaddeeti? Lakki akkas miti. Maarri? Yeroo dheeraa si waliin dabarsuu barbaadeen. Garuu immoo yoo si qo'achiises gatii hin qabu. Maaliif? Waan na gootee yaadattu? Maalin si godhe? Fakkeenya kaasuu yoo barbaachise immoo human rights jechuun mirga lubbuun jiraachuu, mirga bilisummaadhaan dubbachuu fi kan kana fakkaatan of keessatti qabata. Democratic rights jechuun immoo mirga yaada ofii bilisummaadhaan ibsachuu fi mirga filuuf filatamuu kan of keessatti qabatudha. Nun ga'u? Ga'a. Kana hunda akkamitti bare jettanii ajaa'ibamaa jirtu miti? Giiftiitu na qo'achiise. Hiriyaa cimaa yoo qabaattan nama cimaa akka koo ta'uu dandeessu. Maal taati? Dhiifama naaf gooteetta moo naaf hin goone? Namni dhiifama namaaf godhe waan sana hin dagata malee irra deddeebi'ee hidhii nyaatu. Maaliif si miidhuu koo akkan hin daganne goota? Amma wal arginu keessatti akkan si miidhe kaasuu kanatti dhiistu yoomidha? Gammee, an akkasitti yaadee miti bar. Dhiifama dhugaa. Garaa kee irraa dhiifama akkanaaf gootuu fi si miidhuu koo akka dagattuuf maal gochuun qaba? Natti himi waan barbaade iyyuu haa ta'u ani nan godha. Maaloo Gammee, an akkasitti sitti dhaga'ama jedhee yaadee miti bar. Isa dhugaa lammata homaayyuu siin hin jedhu. Dhiifama naaf godhi. Beekaan koo haa du'u, lammata waa'ee kanaa sitti hin kaasu. Kolfi ka'a. Dhiisi. Kolfi ka'a. Kunoo kolfiira. Akkamittiin iccitii qubeelaa kanaan beektu? Sanyii keenya keessaa hiika qubeelaa kanaa kan beeku nama jalqaba godhatee qofa. Innis yeroo du'uuf jedhutti ilma isaatiin seenaa iccitii kanaa osoo itti hin himiin akka inni kunuunsa eeguu qabuuf imaanaatti kennee du'e. Egaa isaanis kanarraa ka'uun imaanaa kana eeguuf jecha asiin ga'ani. Maal isaa qubeelaa hiikaa isaa hin beekne godhattee deemtanii? Imaanaan waan kamirra caala bar. Namni tokko wanta tokko imaanaa sitti kenninaan imaanaa sanaaf dhaabbachuun dirqama. Imaanaan immoo maatiirraa yeroo ta'u itti gaafatamummaatu sitti dhaga'ama. Harka koo kana siif kennu yennaa qorattee xumurtee naaf deebistaa? Waan ajaa'ibaati. Waan seenaa fiilmii Hooliwuudii naaf seenessite natti fakkaate bara. Edaa fiilmii fi asoosamni addunyaa jannataati kan jedhamu kanaafi. Eeyyeen egaa akaakayyuun koo yeroo du'uuf jedhu akkuma kana naaf kennee du'e. Anis immoo mucaa koof laachuun dirqama kooti. Egaa kunis yeroo na bukkee ga'u imaanaa qofa miti. Imaanaa nama du'e illee dabalateeti. Dhugaan siin jedha hamma lubbuun jirutti nan eega. Ani siif jedhee ni bara. Hin sobin, anaaf jettee miti. Ofii keef miira mataa keef jetteeti. Akkasis ta'u siif jedheen. Isi maaloo, akkamitti naaftummaan kee anaaf jettee ta'uu danda'a? Sababan ofii kootii si jaalladheef ofittoo ta'uu nan danda'a. Garuu immoo rakkinni kee miira koo hubachuu dhiisuudha miti? Hiree walii walitti deebi'uuf jechuudha. Ishee wajjinis ta'u homaa wanti eegalle hin jiru siin jedheera. Gammee, akkamittiin si amanu carraa argatte hundumaayyuu fayyadamtee ishee waliin dabarsita bara. Sirumaa eegallee eegaluu dhiisne si maal si galche? Gammee, nama hin taane waliin yerootti iddoo hin taanetti kuftu callisee si ilaaluu hin danda'u. Hireedhaan namni hin taane? Ofiifuu futtaafatte. Eeyyee, hireedhaan namni hin taane. Amma yaadadha miti maal akkanaan jettee turte si yaadachiisu? Ani moo? Eeyyee. Maalan immoo siin jedhe? Garuu yeroo qofaatti wal arginu waa'ee ishee akkas xiqqaafne maaliif barbaadda? Kun immoo eegalte egaa. Ati kanaan ala waan biraa waan yaaddu hin qabdu. Kanaaf qofaatti si arguun baay'ee na dhiphisa naanis. Toleetis garuu dhugaa isaa natti himi. Anis kanaan booda sin dhiphisu. Dhugaadha Gammee abbaan koo aduu. Atumti dhugaa jiru natti himi malee lammaffaa sitti hin kaasu. Yoo hinaaffaan keellee si dhiisuu dide maaliif waan jettee kakatteef hin amanamtu? Abbaa keetiin kakatte bara. Kanaafuu abbaa kootiin kakadheera jedhe yerootti waan hin taane keessa galtu callisee si ilaaluutu narra ture. Akkasitti yaaddaa Gamme? Intala lana si dhukkuba moo? Kan dhukkubaa jirullee si natti fakkaata. Waadaa koo diigee si baraaruu moo waadaa koo kabajee yerootti waan hin taane keessatti kuftu callisee si ilaaluutu salphata. Intala kana dhukkubaa jira. Eenyurraa na baraarta ture? Hireerraan si baraara. Silumaayyuu hireetti waan hinaaftuu fi akka diinaatti waan ishee ilaaltuufi malee hireen nama akkasii akka hin taanetti iyyuu beekta. Eenyu? Ana giiftiitu hireetti naafa? Maaloo amma nan dhiphisiniiti narraa deemi. Nan dhiphisin erga siin jedheen dhiistu. Siin immoo maal si galche? Maal si ilaallata? Waa'een hiriyaa kootii akkamitti nan ilaallatu? Hiriyaa koo? Eeyyee hiriyaa koo. Irra siif deebi'u akkamitti waa'een hiriyaa koo nan ilaallatu? Si fuudhee na dhiisi siin jedhe miti dubbii kee dhiistee hin deemtu? Maaliif dubbii biraa barbaadda? Gammee, callistee ilaalta yeroo kun akkas naan jedhu. Jirraadha bar. Amma barbaadde yoo natti dhiyaatte isarra natti dhiyaatta moo? Achuma ture. Maaliif? Ani akka isheen sirraa deemtuuf jedheen malee dhiifama kee fudhee miti.